Ashama akkam jirtu bakka jirtanitti nagaan keenya isin qaqqabu namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan baga nagaan dhuftan namoonni nan beekne Yoonaataan naan jechuu dandeessu. Chaanaala kanaan barnoota afaan Oromoo, Amaariffaa, Ingiliffaa ni barsiisna akkasumas barnoota herreegaa fi leenjiitti fayyadaminsa kompiitaraa ni kennina. Viidiyoon nuti isiniif hojjennu yeroon akka isin bira ga'uuf viidiyoo kana sabiskiraayib taasisuu hin dagatinaa. Hiriyoota keessaniifis sheer taasisa. Viidiyoon kun namoota baay'een akka ilaalamuuf laayik taasisuudhaan haa eegallu. Barnoota keenya har'aatiin garaagarummaa jecha sagalee gabaabaa fi dheeraa sagaleessuun kan waliin ilaallu ta'a. Namoonni karaa keessaa nu biraa barachuu barbaadan lakkoofsa armaan gadiitiin gama iimoo waasaappiitiin nu bilbiluu dandeessu. Kallattiimaan gara barnoota keenya har'aatti kan ceenu ta'a. Barnoota keenya har'aatiin kan nuti waliin ilaallu garaagarummaa jecha sagalee gabaabaa fi jecha sagalee dheeraa ta'a. Jecha sagalee gabaabaa yookiin jecha sagalee dheeraa jechuuf dubbachiiftuu keenya irratti hundaa'uun akka ta'e ni yaadattu. Yeroo dubbachiiftuun gama duraa fi boodaa dubbifamaa biratti tokko qofaa ta'u sagalee gabaabaa jennee akkasumas yeroo dubbachiiftuun gama duraa fi boodaa dubbifamaa biratti lama ta'uun argaman sagalee dheeraa jechaa turreerra. Yeroo dubbachiiftuun tokko ta'uu gabaabsinee dubbisna. Yeroo dubbachiiftuun keenya dubbifamaa biratti lama ta'uun galu immoo dheeressinee yookiin irra harkisuun kan dubbisnu ta'a. Yaada armaan olii sirriitti ibsuuf fakkeenya kanatti aanee jiru waliin haa ilaallu. Toora jalqabaa irratti akkuma isin argitan dubbifamaan keenya dubbachiiftuu tokko wajjin kan inni argamee jiru jechuudha. Inni kun immoo sagalee kana gabaabsinee akka nuyi dubbisnu nu affeera. Mee ilaalaa. Boo, naa, laa. Toora lammaffaa kana irratti immoo yoo ilaaltan dubbachiiftuun keenya lama ta'eetu kan inni dubbifamaa keenya bira jiru. Sababa kanaatiif sagalee keenya irra harkisnee yookiin dheeressineetu kan nuyi dubbisnu. Boo, naa, laa, laa. Dheerachuu yookiin gabaabbachuun dubbachiiftuu jecha tokko guutummaa isaa jijjiiruun hiikaa biraa akka inni kennu taasisuu danda'a. Kanaafuu yeroo barreessinuu fi dubbisnu sagalee gabaabbatuuf dheeratu adda baasuun baay'ee barbaachisaadha. Viidiyoo keenya har'aatiin jechoota dubbifamaa wal fakkaataa qaban garuu dheerachuu fi gabaabbachuu dubbachiiftuutiin jechi isaan uuman adda ta'e waliin ilaalla. Mee jarreen sadan kana jechoota sagalee gabaabaa gamanaan jiran ilaalaa. Jechoota sagalee dheeraa dubbachiiftuu lama taasisuudhaan biratti garaagarummaa isaan yeroo sagaleessinu uuman waliin ilaalaa deemna. Bona, boonaa, lafa, laafaa, laga, laagaa. Baduu, baaduu. Ana, aanaa. Bifa, biifaa. Bira, biiraa. Daka, daakaa. Qara, qaaraa.
rafuu, rafuu, raafuu, raafuu. Bute, bute, buute, buute. Fala, fala, faalaa, faalaa, faalaa. Gama, gama, gaamaa, gaamaa. Qaruu, qaruu, qaaruu, qaaruu. Cabi, cabi, caabi, caabi. Nafa, nafa, naafaa, naafaa. Duute, dute, dute, duute, duute. Jamaa, jamaa, jaamaa, jaamaa. Hora, hora, hooraa, hooraa. Butii, butii, buutii, buutii. Banuu, banuu, baanuu, baanuu. Nama, nama, naamaa, naamaa. Fuloo, fuloo, fuuloo, fuuloo. Dabe, dabe, daabee, daabee. Mana, mana, maanaa, maanaa. Gara, gara, gaaraa, gaaraa. Mala, mala, maalaa, maalaa. Fixe, fixe, fiixee, fiixee. Suuqi, suuqi, suuqii, suuqii. Saba, saba, saabaa, saabaa. Cala, cala, caalaa, caalaa. Cire, cire, ciiree, ciiree. Mofa, mofa, moofaa, moofaa. Loomi, loomi, loomii,
loomii, garii, garii, gaarii, gaarii, bofa, bofa, boofaa, boofaa, foli, foli, foolii, foolii, hame, hame, haame, haame, hola, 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 hoolaa, hoolaa,